Maki Oro and Rachu. I would like to express my love for Miss Maki Oro and Rachu, Mr. Rachu. Good evening, my sister and brother, Miss Maki and Rachu, Mr. Rachu. First of all, I would like to say congratulations, my sister and brother. Actually, I love you so much from the bottom of my heart, and thank you. We're proud of you as our societies, Miss Maki and Mr. Rachu. You makes me as I proud of you more than before. Continue. Don't give up for those who insult you. You disencourage you. They are your enemy. You are heroes. Keep it up in your mind. You are heroes, and also you reminded me our heroes like Kamal Hebo, Hachalu, and there are many people, those who died, who died. But we don't forget. Hachalu and the Kamal Hebo. But we don't forget. All of them are hero. Hachalu Hundeessaa akkas jedhee sirba isaa keessatti. Hachalu Hundeessaa akkas jedhee sirba isaa keessatti ilmi du'us abba jiraa hin badu maqaani. Ilmi du'us abba jiraa hin du'u maqaani. Ilmi du'us abbas jiraa. Ilmi du'us abba jiraa hin badu maqaani. Thank you so much. Our God is enough for us. By Sheikh Arobe. I love you more than. I love you more than. I love you more. Ma jetteen eegishaa kana namni martuu beekuu danda'a jechaadha. Gaafkaan namittiin kun abba mamanaa kiyya kana karaa gartanii isa uf jaalachiisuun eega siirii rifeensa leencaa malee hin argamne jedhan leenca jiru kana akka ummatti rifeensa irraa fuudha jettee yaadaa bulte. Foon barbaadattee foon qabattee karaa leenci ba'u irratti eette. Yoo isa fagootti achi ilaaltee argitu foon jala darbitee litte. Dhufee isiillee argee bakka foon bu'ee dhaabatee nyaate. Gaaf lammataallee dhufte sa'aatii basanitti deebi'ee dhufe inni. Yoo dhufe isii ilaalee argee xiqqoo bakka kalee irra haa itti as siqu eeddee darbitee litte. Guyyaa hunda akkas godhaa dhattee isa jala dhaabattee jala buusuu jalqabde. Gaaf kaan ammoo dhaabatteetuma jala isaa dhaabattee harkaan itti kennuu jalqabde foon kana. Yoo harkaan itti kennitu foon harkuma nyaatuu jalqabe. Ammallee gaaf kaan fiddee harkaan jala qabdee harka kana irratti utuu inni nyaatu akkana mata gammaa isaa kana qaqqabdee rifeensa irraa kutte. Kuttee fuutee namicha siirii hojjetu fiddee namichi siirii namichatti haa hojjetu abbaa manaatti haa hojjetu fuutee itti fidde namicha siiranyaa kanatti. Yoo itti fiddu akkam gootee kunoo fidee rifeensa leencaa ka jiraa irraa kutee fide jettee. Mee akkamuma gootee leenca jiraa irraa kuttee jedhee gaafate namichi. Kunoo haala kana godhee akkana nyaachisee akkana itti dhiyeessee gaaf kan na dhiyaatee harkuma kee irraayyuu nyaatuu jalqabee utuu harka kiyya irraa nyaatu rifeensa irraa kutee fuudhee. Maarree atiin leenca bineensaa kan namni marti bararraaqee dheessu maxansitee harkaan qabdee utuu jiru rifeensa irraa kutte abbaa manaa kan Abbaa kee warraa kee maxansitee akka akka si jaalatu godhuu hin dadhabdu. Siirii kasii godhamu hin jiru kun atuu hubadhu leenca maxaqsuu kan dadhabne isa akka maxaqsuu hin dandeenye akka hin dadhabne asuma irraa hubattee abbaa manaa kan kee bifa kana ofi maxansuu ofi qabuu qabdaa horatuu qabdaa jajjabeessuu qabdaa. Deemi wanni biraa siin barbaachisu atuu beekteerta siiriin biraa siin hojjetamu kunoo akka itti waa saharanii ofi qaban leenca sahartee gartanii irraa kuttee leenca jabaa goota namni marti dheessu abbaa manaa kee ofi qabuu dandeetta jedhee sunillee ofirraa galche jecha. Kanaaf rakkinni gartanii gara dhiiraa qofatti deebisuu miti gara saniillee ni argama. Kan biroo ammoo ka warra dhiiraa. Warri dhiiraa akkuma dubbii dura jennee waa obsuu dhabu. Uummanni keenya durumaa jedheera mammaaksi Oromoo maal jedhaa? Dubartiin waa sadii bultii jedhan. Tokko gartanii dubartii waa sadii horatan jedhan. Rakkoo hin qabdii rakkoo isin qabdu keessa takka hin gorsanii jedhan. Takka hin obsaniifii jedhan. Ta sadaffaa ammoo ta lammaffaa ta tokkoffaa hin gorsan. Ta lammaffaa hin dhoksaniif. Ta sadaffaa ammoo hin obsaniifii jedhan. Waan kanneen sadiini yoo dubbiin dhumatte namni ma waliin bula jecha. Kanaaf ilmi namaa kun wanti rakkoon nama maraa bira jiru maaltu jira? Jazakallah Akka inni yaadutu akka inni isii yaadutu adda. Akka isiin illee isa yaaddutu adda. Warri lachuu akka yaadu fedhii wanni fedhii namaa guutu takkaayyuu hin argamu akka fedhan namaan guutamu. Maalitti isiin illee nama kan akkana yaade akka ayyaade naa ta'uu dhabee jetti. Gaafa isa maaf wal dhabda yoo jedhanii gaafatan. Inni illee isitu akka ayyaadu naa ta'uu dhabee jedhan. Takkumaa namni akka waan yaade isaa ta'u lafarra argatuu hin danda'u. Lafa irra hin jiru. Akkuma Oromoon mammaaktee saala heerumte bulti saala fuudhe bulfataa jedhan. Qaanii heerumte bultii qaanii fuudhe horata jedhan san akkasii wal horata malee nam tokko lafa kana irra namni fedha walii guutu takkaa hin argamu. Wanni fedha namaa guutu jannata keessa jira malee duniyaa keessatti wanni nama fedha namaa guutu takkaa hin argamu. Innis ta fedha isaa guutuun argattu hanqinne isii obsee fi gorsee fi dhossee fi horatuu qaba. Isiinis isaa akka isii yaaddu isaa guutu eessaa utuu deemte argatuu hin dandeettu walii obsuudhaan wal gorsuudhaan wal qabatuuf walii irra lufanii bulan jechaadha. Kana irratti ammoo Ulfaadha ibsaan beekamaa sheeka gartanii keenyarraa sheeka keenyarraa wanni hubanne መቻቻል የሚባለው ነገር ነው። wal danda'u waan jedhamu tokko dhiira irratti illee rakkoon kuffisu dubartoota irratti illee kuffisu rakkoon gara maraan jira wal danda'a waan jedhu isheenni kenna akka nama guddaatiin nu dhaamanii jazaa rabbi isaanii haa deebi'u. Bara 1997 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti lakkoofsi manaatiif ummata adeemsifamee ture biyya Itoophiyaa keessatti 82 miliyoona ture gaafas taazaabii turre 82 miliyoona achirraa 56 miliyoona dubartoota ture. ቀንስ የሸምሱ ቀንስ እስኪ ከ82 26 ቀንስ ስንት አገኘ? Mobaayila harkaan qabu waan ittiin qannasu mee mana jedha. Ayyi ammatamaan isinii hir'isaa dhiisaa. Ammatamaan isinii hir'isaa dhiisaa. Barsiisaa herreegaa ture. An suuratu nisaa hin gaafa tafsiira qara'ee qara'ee herreega kana. Sudusaa fi sumuna santu ajaa'iba nu baraayise. Achi keessa jira. 82rraa hagam 26 26 miliyoona qofa turte dhiirti guyyaa san. 56tu 56 miliyoona tara moo 26 miliyoonatu tara. Kanaaf waliin baarakallah fiikum obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan. Kanaaf waliin 50 miliyoona baarakallah fiik. Kanaaf waliin ummanni amantaa biroo tokkotti fuudha. Irra bachaayaan isaanii ka amantaa isaaniitti illee bulle hoo 10 waliin oola. Kana gabaabsineetuma badiin kun wanni dhufaaruun maali jennaan sababnu karaa irraa gorreefi. Sababa ammallee dhiirti zaalima taatee irra gariin isaanii maraa miti mararran kaawwan warra rabbi sodaatutu jira. Jazaakumullahu khairan sheenni kenna galatoomaa booda illee itti nu deebitanii asuma nu tura totomaa jira. Rahmaa moo Aashatu duraa seene Aasha. Salaamu alaikum. Ashaan turte Salaam jirti dhugaa. Waalaikum salaam Aasha akkam nagaa? Wallah alhamdulillah nagaa akkami. Warri heerumee mana qabu warri abbaa manaa qabu Dubartoota obboleeyyan isaanii ta ilmaan hin qabne, ta abbaa manaa hin qabne, osoo abbaa manaa isaanii akka fuudhu, akka ta biraa irra fuudhu hayyamanii fi miidhamni isaan miidhaman maali jettee yaadda? Wallaahi miidhamni isaanii an haa ta'u garuu duraan dursaa fi bultii ijaaradhe, alhamdulillah, nama reef ijaarate malee. Haa ta'u garuu Warruma ijaarate irraayi gaafiin kenna. Gaafiin kenna warruma ijaarate irraayi. Jazakallah Haa ta'u khair. garuu Rabbi bultii wallaahi barakaa si haa godhu. Amiin jedhime. Bultii barakaa Rabbi si haa godhu maama. Waa illee hin barbaada. Ani Esha. garuu maqaa warra dubartii dabalatuu kana waan irra tureef osoo naan hin ta'in waan hubadhee waan keessatti guddadhe, haa ta'u garuu Rabbiin akka laaffiseef hima wal Si qixxeessa. galcha maama. Rakkinni osoo dubartii bira hin ta'in wallaahi warruma dhiiraa bira jira. Mee wallaahi illee marallee hin jeen maamaati yaayyee. Jiraachuu danda'a, dubartii birallee maraa bira jiraachuu danda'a. Biituu kan Rabbiin sodaatullee Tashee Hussein kun kitaabni laa taateetti yeroo. Haa ta'u garuu wallaahi waliin qixxeessan, wanni biroo hafee tokkoffaa irratti bonuma guyyaa tokko bitaniif irratti waliin qixxeessan. Rakkoon Waan dhiira lama. bira jira malee akka dubartootaatiin rakkoo hin qabnu jaatta. Dubartiin osoo isaan wal qixxeessanii deemanii ni jarri walillee nyaattee dhuydu, bilillee takka keessallee waliin dhuydu, wallaahi jaalala waliif hin qabdu jarri. Haa ta'u garuu yoo inni kara tokkooti irraa kara tokkootitti jallisu kana jarrilee jaluma kana isaanumarraa walitti xilaata taati. Haye, kanaafuu rakkoon kun warra dhiiraa kanatti daawaa midhaassaa godhaatii haa qajeelanii obboleeyyan keenya akka ilmaan argatan, akka heeruma Namni argatan Rabbiin jedha. sodaatus garuu nima jira, kan wal qixxeessu hin jiru. Ani garuu keessatti dhaladhee guddadhe. Wanni Dhukkeen jaallee irraan kaasin nama jiru nama kanaafuu haga teenna qixxeessineetuma jirra jedha, irra teenna guddistee ol Laa jaalatti. jechuun isi Isin immoo Ustaaz ammaaf wallaahi shari'aan karoora akkas bareedaarra osoo hin taane jirtanii, Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Amiin, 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 barakaa Rabbi si haa godhu. Jazakallah, yaada ofii haa bayattu. Hayyee, ergaan ati jidduu kanatti mee Yoo warra jarri wal dhiiraatii qixxeessan dabarsitu maali? Haa? Jazakallah khair. Jidduu Kanaafuu isaanii warra dhiiraatiin isin adila ta'aa jiraata. Dhufte amma takka fakkeenya ta duraa ilmaan wajji gatanii tanuma duubaa tanaa wajji haa jedha. Tuni ilmaan wajjiin asii rakkatti. Waliin qixxeessan isaan, osoo isaan wal qixxeessanii jarri rakkoo hin qabu wallaahi. Furtuu Mana tokko dhugaa dhiirti rakkoon dhiiraa maali barreessime? Koomentii hubataa jedha, isin deebii kennitanii irra Shamsaddiin isin. Koomentii illee hubataa jedha. Hayyee, namni marti seenuu illee waan hin dandeenyeef koomentii irratti illee barreessaa ishee Shamsuudha hordofani. Hayyee, bareeda. Kanaafuu ani Ashaa, galatoomi, ulfaadhu siin jenna. Ustaaz Yahya, salaamu alaikum. Mana keessan kanallee. Tole. Tole maamaa kiyya, inshallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you namaan jaan moo afaan keessa sanii maal namaan jaan? كما تجرى. Takka areeda keessa san laalu malee hin jedhu. Yoo areeda keessa laale anuu akka itti nagaa isin gaafadhu hin beeka. Maal isin godha areedni? Viidiyoo banaa. Viidiyoo bana. Walli uttakaate. Wallaaka Allah. Firii viidiyoo jedhaan ijoollee. Ustaaz Yahya, Allahu akbar. طلع البدر علينا جي من ثنيات الوداع طلع البدر علينا. Amma jummaa nuree fi salaanni alaa gallaa beeytanii? ما شاء الله، ما شاء الله. Akkam? Akkam jirtan, nagaa ustaaz? Fayyaa, nagaa, alhamdulillah. Baga Rabbi sin kaa'e, baga nagaan nu galtan, du'aayiidhaan nun dagatin. Haga hayyee ustaaza zayyarree kaaneeti walit dachaane jechuuf insha Allah. Rahma, assalaamu alaikum. Lolarra jirtan. Lolarra jirraar. Amma Rahma. naannoo baasuu dammoo. Warri biyya faranjii waan akkanaa kana dhaga'uu fedhu. Alatti baha. Biyya faranjii kanatti mashaakila qabdi. Dhiirri Rabbi bira jirti. La, nu amma nu haa ta'uu miti, amma haqiiqaa dhugaa jirtu haa baratuu barbaanna. Namni kun amma akka haraamaatitti ilaalutti jiran. Wanni kun ammoo miidhaa eenyurra fidaara? Dhiira caalaa shamarran irra fidaara nu jala. Waan kanaaf dhugaa jirtu haa beekanii malee. Rabbi haa kabajju, naa ulfaadhaa. Walumaa galatti sagantaa lama ustaaz, sagantaan keenya ka har'aa tokkoffaan Rakkoon xalaaqa baay'ataaruu kun akkamitti furatama furama? Xalaaqni baay'ate dur addunyaa irratti biyya Arabaatti tokkoffaadha xalaaqaan. Keessattuu Saawud Arabiyyaa turte, irraan biyya tana turte. Amma deemee deemee biyya keenyattis, keessattuu hawaasni biyya alaa jiraatu, xalaaqni bakka wamaa ittiin fakkaatu. Xalaaqamuu irraa dubartii dhiira afur irraa yookaan dhiira shanii jaha irraa deettutu jira. Ka jidduu tanatti ilmaan isiillee miidhamtee isiin illee miidhamaattutu jira. Isa boodarra itti dhuftan. Inni dursee jiru ammoo dubartiin heerumtee ilma tokko jettee biyyaa baate, yoo isin biyya arabaa dhatte, abbaa manaatiin addaan baati. Yeroo baay'ee taasirtullee addaan baati. Ta gara biraallee addaan baati. Tan heerumnellee hin jirti. Walumaa galatti abbaa warraa gaarii. وبعد, isinii yoo dubbattanii dubbatee, obboleettiin teennallee dubartoonni hedduu yaada kennatanii haga karaa deemu caqasaa ture. Haa ta'uuti, wanni kun akkaataan itti laallamu manaasira jireenya jiruu duniyaa irra jiraachuu, gammachuu duniyaa irra jiraachuu ittiin laaluu qofa osoo hin taane, manaasira diiniitiin, manaasira akhiraatiin illee laaluun barbaachisaadha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wayita waan kana karaa godhee jireenya kana nama lama jidduutti jiruu godhee, "Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa" wayita jedhe kanayyuu, hikmaan Rabbii waan kana godheetu jira. Hikmaa kanallee beekuu qaba namni. Kalammataa reef tanallee namni dubbate tuqee jira, iimaana. Namni diin kanatti iimaana guutuu, "Udkhuluu fi silmi kaaffaa" bakka jedhan san hin dide namni. Bakka jaarsaaf jaartii kanatti, ka dhiiraallee ka dubaraallee, amantii Rabbiin barbaadu san namni itti amanee furate hin jiru. Diqqaadha. Hin gabaabata jechuudha. Hin jiru jechuun kulliyyan osoo hin tahin, yaani muczamu nnaas, irra guddaan namaa, kama ka dandeettii qabullee, ka waan san godhuu qabullee, yaa imaana yaqiina ittiin qabu. Dubartiin illee waan kana akka islaamummaan karaa gootetti itti hin amantu. Jiruu fi qofatti amanti malee, waan kana keessatti waan kana yoo hayyama gootee jaarsa isii ka hajaan itti jirtu, inni nuu hajaa malee hin fuudhu. Masnaa wa sulaasa wa rubaan suni, "فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة" jedhe Rabbi nu beeytani. San warra dandeettii qabu hayyameet, sanuu yoo ka danda'attanii wal qixxeessuu hin dandeenye taate, takkattiin dhaabadhaa jedhe. Ammoo namni dhibbarraa dhibbatti wal qixxeessu duniyaa tanarra hin jiru. Wanni duniyaa irratti wanni ati wal qixxeessituun haala jiruu irratti wal qixxeessuu hin dandeetta. Nyaata bituu irratti, uffata godhuu irratti kana wal qixxeessita. Garuu Rasuulli kennaa waan dandahee wal qixxeesse, waan ani hin dandeenye waan onnee tiyyaatiin nan gaafatin jedheemi. Waan jaalala wal qixxeessuu hin dandeettu. Sun Rabbitu onnee tee keessa kaa'e jechuu, akkaataa itti jaalalli wal qixxeessuu hin dandeettu. Waan jiruu duniyaa wal qixxeessuu ima dandeetta. Yoo yaalii goote wal qixxeessuu ima dandeetta. Kanaafiyyuu wanni barbaachisu dubartiin teennallee Rabbitti amanu. Wanni kuni shari'aa Islaamaattu karaa godhe. Abbaa warra kiyyaa yoo ka dandahu taate, sababa ani hayyamee fi inni narratti fuudhuun, obboleettiin tiyya ta Islaamaa takka yoo sattaramte, obboleettiin tiyya ta Islaamaa takka yoo haraama jalaa baate, yoo gaaddisa kana jala teette, ani ammoo wal nu qixxeessuu dhabuu irratti, azaa inni na godhu irratti sabrii godhee Rabbii kiyyatti yoo sabbare, ajrii Rabbi irraa hin argadha, jannata Rabbiittiin hin argadha jettee yoo amantu taate, inni haa isillee miidhuu, haa isillee miidhuu baatu, isin ajrii argattee jaarsa ofiitii qajeeltee, amrii isaa gootee, ajaja isaa gootee yoo jette, guyyaa adiin jannata Rabbii argatti jechuudha. Inni illee yoo isii isitti jallate, lama fuudhee lamaan tana yoo dabse, azaabatu isaaf jira. Rabbiin maaliif jannataa fi azaaba uume? Jannataa fi azaaba uumeet irratti nu uumeet dalagaallee nuu kenne. Dalagaa kana namni dalage jannata seena. Dalagaa kana namni dalage azaaba seena jedha. Namni niitii ofii jidduutti argitee walqixxummaa hin dalagne, niitii jidduutti zulmii dalagu, guyyaa qiyaamaallee gaafa ka'u jallatee kaa jedhan. Cinaa tokkotti alaamaan inni beekamu, namni dubartii waliin qixxeessine gaafa qiyaamaa yoo ka'u dalgatti dabee ka'aa jedhan. Yoo azaaba kana inni isin jidduutti adlii dalaguu dadhabeetiin hin jallisuu hin jallisin, bakka san eenyutu seena? Kanaafiyyuu yoo inni ani azaaba san sodaadha jedhe, dubartii ofii gidduutti walqixxummaa irratti dalaga jechuudha. Yoo Rabbi sodaate, imaana jechuun argitee jaannata Rabbii kajeelaa, Rabbi irraa kheyrii Rabbii kajeelaa, azaabaa fi diniina Rabbi illee sodaatudha. بين الخوف والرجاء jechuudha. بين الخوف والرجاء jiraanne jiruun teenna bareeduma taate jechuudha. Garuu amma haalli amma zamanni teekinooloojiin dhufe kana, dubartiin biyya faranjii jirtuu fi dubartiin biyya arabaa jirtuu fi dubartiin biyya teenna jirtu ahwaalli jaraa garagara. Amma fakkeenyaaf biyya arabaatti, biyya faranjiitti namni jaartii lama hin fuudha jedhee guyyaa adiin ibidda keessa of kaa'e. Maaliifi mootummaa duubaan jira. Mootummaan duubaan jira. Anama niitii lama yoo bakka tanaa qabaadhe, yoo jarri wal dhaban, takka gisee takka qilee mataa of ammoo ni kaan irraa buusan jettee ni kaa buufattee qilee seenti. Ilmaan irraa qaba. Ilmaan kiyya kana guddisuun anarratti dirqama amma gaafa kana. Maal gootiree? Child support jedhanii, gargaarsa daa'immanii jedhanii, mootummaan waan ati dalaytu irraa sirraa cira. Kiyyaan kana dheessu fayyaan qabu jedhee haakimii dhaqee waan achi oofee waraqaa wayii katabatee sadaqaa mootummaa ciisee nyaatu. Isii gargaaruu dinnaaf. Isiin ijoollee tana waliin badhee baatee azabamti. Gaafa isarraa of hiitu, sababa achi baatee isa inni child support naa kennaa kan ani dalagaa hin guddifadha. Wanni itti xalaaqni itti guddate. Gaafa inni illee san jalaa dheessee yookaan biyya tanaatu baqatee biyya galaa yookaan immoo ani fayyaan qabu jedhee inni manatti deebi'aa, hin dalaguu, isiillee qarqaaruu hin danda'u. Ijoollee sanillee qarqaaruu hin danda'u. Mashaakilli akkanaa hin jira. Mashaakilli akkanaa biyyoota faranjii irratti تعدد أزواج kana nama gaggabaabaa, nama gabaabaa, nama Rabbi sodaatu, dubartii Rabbi sodaattee argitee waan kana hayyamtee hin ta'in, yoo ati waan sanii itti dubbatte, yookaan isitu mana keessaa bayaa yookaan isitu sirraa bayaa, kun akkana wal sodaachisan. Kuni maalirree bakka reef jenne sanitti deebi'a. Imaana Rabbitti amanuu dhabu, diin Rabbii dhugamaan itti gadi bu'ee, wanni kun Rabbitu karaa godhee, obboleettiin tiyya sababa kiyyaan yoo sattaramte ajiriitti argadha. Anillee jaannata Rabbiitti argadha, jaarsa kiyya ajaja isaa fudhadhee yoo jiraadhe jechuutu jira jechuudha. Amma ta biyya teennaallee kana dhaaltu, ta biyya Arabaallee kana dhaaltu. Takkattuu amma waa hin arganne, waa hin ijaaranne, waa hin godhanne, naxalaa biyyattii yoo lolan. Maaliifi waan wayita waddaan baasan, waan shari'aan silaa maariisii waan isiin haqa qabdu silaa kenneefi deemtu sanirra, mangistiin qixxee dhaabatee har'uma tana isii dhaabatee waan jiru mara qixxee qoodaaf. Isiin kana argatteemi kanarraallee kana buttee deemti. Kabiraatitti illee mormi. Sanirraallee waa butattee kutti. Wanni reef isin jettan afurii shan heerumtii, kunillee naan taane, kunillee naan taane, kunillee naan taane somaa jettu waan deemtuuf, isiin kana keessa tijaaraa biraatitti jirti jechuudha. Wanni kun Takka dhiyoo tana, ustaaz, dubbiin teessan hin badini, takka dhiyoo tana fatwaa na gaafachuuf seente, ilmaan ijoollee torba qabaa, dhiiraaf dubara walitti torba qaba. Wallaahi dhiira torba irraa ta'eera. Dhiira torba irraa ta'eera. Walii ajnabi moo maal jettee rifadhe wallahi. Yaa. Warri wanni waan akkana irrattuu xalaaqa baay'essee, wanni ani advice godhu, wanni ani gorsu uummata keenya ka dhiiraatii fi ka durbaa, dhiira bira rakkoon jira, dubartii bira rakkoon jira osoo hin taane, asoo namni martuu Rabbitti dhugaan amane, asoo namni martuu diin kanatti bule, rakkoon tokko hin jiru. Rabbii waan rakkoo hin tahin, waan rakkoo hin tahin nu keessa hin kenne, rakkoo miti. Rabbi wahiifuu karaa kana nu godhe. Ra'iifuu dubartiillee duniyaa sanarra baay'essee, dhiira diqqeessee, haga afuriititti nu hayyame jechuudha. Kanaafiyyuu wanni kana gadi gabaabsu Rabbiin sodaachuu, Rabbitti amanu, diin Islaamaa kafeete filatteetti amanuu osoo hin taane, ادخلوا في السلم كافة guutuma guutuun itti gadi seenii fudhadhu. Jaarsi qajeelaallee dubartiin qajeelchuu dandeessi. Jaarsi jallataallee dubartiin qajeelchuu dandeessi. Abbaan warraallee الرجال قوامون على النساء akkuma jedhan, ulee Rabbi isaa kenne san qabatee, ajaja san fudhatee, itti amanee, dubartii ofii wal qixxeessee yoo dandahee fuudhe, wal qixxeessee bulchuu. Fuudhuu jecha jennaan lafuma ka'eetiin asittillee fuudhee, achittillee fuudhee, achittillee fuudhuu osoo hin taane, إذا دعت الضرورة, haajaan yoo isaa itti jiraatte fuudhuun, haajaan yoo itti jiraatte malee, fowdamaa fuudhee isii walitti guuree azabaan kuni haraama, isa irratti fuudhuun hin baqa'u. Garuu gaafa daruuraan isaa hayyamte, daruuraan itti dhufte, namni tokko hajaa wayiitu itti jira yookaan nama biizinasa olii gadi deema, har'a Chaayinaa deema, bor Dubaay deema, iftaan Itoophiyaa jira, iftaan kaan achi jira. Namni olii gadi deemu kun akka zinatti hin banne bakka deemu kanatti haga Rabbiin isaa haddade yoo kaayate, laaba asabihi isiillee tiisa, dubartii ofiillee tiifata, irdii ofiillee tiisa, sodaa jalaa. Kanaafii wanna jedhamu, obboleewwan kiyya, Rabbiin haa sodaannu, Rabbitti haa amannu. Ta'addudni zawjaataa kuni haala shari'aan nuu hayyameen, haala shari'aan nuu kenneen yoo wal bulfanne, homa takka rakkoon hin jirtu. Wallaahi rakkoon hin jirtu. Rakkoon numa, rakkoon numatu amanuu dide, numatu diin keessa gadi seenuu dide. Kanuma isin jechuu barbaadaa. Rabbiin xalaaqa kana nurra haa dhaabu. Xalaaqa xiqqatu xiqquma waliin gufannaan xalaaqumatti fiigan. Xalaaqa booda waan jiru isinuun beeytanii, isinitti hin dheeradhu, kanumatti isinii gabaabsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.